Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjina ta'u yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo yeroo walii wajjin dhageenyudha. Isa dura faarfannaa obboleettii keenya Feventaanaa dhageenye gara sagalichaa dhanna. Thank you.
keenya feebantana waaqayyo ishee eebbisu faarfattoonna ta'a waaqayyo nu kaase keessaa ishee tokko wanta taatee fi waaqayyo ishee eebbisu ayyaana isaa ishee fabaayisu waaqayyoof galanna ta'u warri seentanii waaqayyo sana eebbisu eebbifamaa sagalee waaqayyo dhaga'uun waan hundumaarra caala namni waan garaa garaa dhagaa namni waan garaa garaa walitti qabama bara seenaa keessa haa ta'uyyuu malee sagalee waaqayyoo immoo isa jabaadha. Sagalee waaqayyoo inni sagalee waaqayyoo dhaga'uudhaaf waaqayyoof abboomamuudhaaf waaqayyoo ulfina isaatiif nu uumu hunda keenya galanni waaqayyoof haa ta'u eebbifamaa horii seentan eebbi sagalee waaqayyoo isin argataa kadhanni kadhanna ta'uu gara sagalee waaqayyoo kennan. Yaa waaqayyoo galanni furfinni guddaan sifa ta'u sagalee kennutti dubbadhu sagalee isaa argee isaan fayyisee rakkina hundumaarraa isaan ooshee akkuma jedhame barreeffame sagalee kee argee nu fayyisu ulfinni kee nu keessatti mul'atu dhugaatti yaa waaqa warra dhaggeeffataa yeroo hundumti isaanii maqaa yesuusiin kan eebbifaman ta'an waanjoon isaanirra jiru maqaa yesuusiin kan cabe ta'u waanjoon baraaf yeroo isaanirra jiru maqaa yesuusiin kan cabe ta'u yaa waaqa isaan gargaarate. Isaan barsiisate barsiisaan dhugaan si duwwaadha ati kottu nu barsiisate hiika sagalee kee nuuf kennate nutti dubbadhu ulfinni kee maqaa yesuusii na mul'atu saba si dhaggeeffataa jiran kanatti ulfinni waaqayyoo maqaa yesuusii na mul'atu fayyina si bukkeeti argatan arra waasa bukkeeti argatan gurra banamaa kenniif laphee banamaa kenniif laphee saaqamaa kenniif isaan gargaari isaan utubi. Sagalee keen isaan guuti hafuura keen isaan guuti ayyaanni kee isaaniif habaayyatu cubbuu isaanii dhiisiif daddarbaa isaanii dhiisiif waanjoon baraaf yeroo isaanirra jiru kan cabe ta'u hidhaan isaanii kan cite ta'u waan isaanitti hadhaa'e kana booddee maqaa yesuus kiristoosiin irraa kan jijjiirame ta'u maqaa yesuus kiristoosiin iyyaarikoo kan isaanitti hafuura isaanii dura hagalagalu. Yordaanos kan isaanitti ta'e isaan rakkisaar Yordaanos isaanii kan hirame ta'u galaanni diimaa isaanii maqaa yesuusiin kan hirame ta'u rakkinni fuula isaanii irra jiru maqaa yesuusiin kan jijjirame ta'u dhukkuba isaaniitti kan fayyana ta'an warra dhukkubsachaa jiran maqaa yesuus kiristoosiin hafayyan fayyinni waaqayyo bukkeetti isaaniif haa ta'u maqaa isaatti nu jaallatte kiristoos yesuusitti ameen. Waaqa hunduma keessan eebbisu. Yesuus kiristoos gooftaadha guyyaarraa sagalee waaqayyoo qorontos isa duraa boqonnaa 10 lakkoofsa 1 kaanee amma 5tti ilaalla to amma 13tti garuu tokko amma 5tti kan mata dureen isaarra jiru the first Corinthians chapter 10 verse 1 through 13 maqaa yesuusiin nan dubbisa isa dura yaa obboloota koo abboonni keenya hundinuu utubaa duumessaa sana jalaa akka turanii hundumti isaaniis galaanicha akka ce'an akka beektan nan barbaada hundumti isaaniis kan musee ta'uudhaaf duumessichaaf galaanicha keessatti cuubamaniiru. Hundumti isaanii nyaata hafuuraa isa tokkicha sana nyaataniiru hundumti isaanii dhugaatii hafuuraa isa tokkicha sana dhuganiiru isaan kattaa hafuura isa guddicha isa isaanii wajjin adeemaa tureetti dhuganiiru kattaa guddichi sun immoo kiristoos ture haa ta'uyyuu malee waaqayyo isaan keessaa namoota baay'eetti waan hin gammanneef lafa duwwaatti. Hingatamanii jedha lakkoofsa jaarratti wanti kun immoo nuyi akkuma isaanis sana waan hamaa akka nu hubineef of nu eeggachiisu isaan keessaa kan waaqayyoolii tolfaman akka sagadan isaan warri waaqayyoolii tolfaman waaqessan hin ta'inaa akkuma caafamee jarri garmalee nyaachuudhaaf dhuguudhaaf ta'anii garmalee sirbuudhaaf ka'ane jedha. Isaan keessaa kaan gala mootummaatti
that of isani wiya tokkot namoonni kuma digdami sadi akkaduman kottaanu immo gaala mootummaatti gad of hin dhiibnu isaan keessaa kaan akka angoo gooftichaa qoran bomni akka isaan balleesse nummoo angoo gooftichaa qoruun nuuf hin ta'u isaan keessaa kaan gungumanii ergamaa isa nama balleessun akka balleeffaman isinis akka hin gungumnee jedha wanti kun hundinuu warra kaan qoqqobachuudhaaf isaanitti dhufe nuyi warra dhumni barichaa irra ga'eef immoo barumsa akka nuuf ta'uuf caafame kanaafis namni dhaabatee waan jiruuf itti fakkaatu akka hin kufneef of eeggatu qoramni namatti dhufe hin beekne isinitti hin dhumne waaqayyo amanamaa waan ta'eefis humna keessan gararraatti akkas hin qoramneef isin hin dhiisu garuu qoramuu sana keessatti akka isin dandeessan hin godha karaa isin keessa baatanis isiniif hin kennaa jedha sagalee waaqayyo kan kana kan dubbatu phaawulos warra qorontosiif ergaa barreessaa jira waa'ee saba israa'elii yeroo isaan biyya gibsi yookiin biyya misir keessaati galaana diimaa waaqayyo isaan irree isaan ceesise akkaataa isaan itti karaara deemaa turan wanta akkasii akka isaan yaadatan yaadaan qaban barbaada phaawulos waaqayyo isa hubachiiseeti phaawulos gurra dhagahu qaba waaqayyo irraati laphee fudhatu qaba waaqayyo irraati mul'ata waaqayyo irraa qaba ture kanaaf maal jedhee yaa obboloota koo yeroo jedhu nama hundumaa ilaala obbolaa dhiiraa obbolaa durbaa hundumaa ilaala jechuudha sagalee waaqayyo asirratti yaa obboloota koo abboonni keessan hundinuu utubaa duumessaa sana jala akka turan jedha utubaa duumessaa jala turan utumaan duumessaa jala turanii yeroo duumessi deemaa ture hin deemanii yeroo duumessi dhaabatu hin dhaabatu turan utubaa abiddaan halkan isaan gaggeessaa ture guyyaa immoo utubaa duumessaan isaan gaggeessaa ture isa jala turan jedha galaanicha akka ce'an akka beektan nin barbaadadha hundumtuu galaanicha akka ce'an dubbata hundumti isaanii nyaata fuuraa sana akka hundumti isaanii cuubaman dubbata hundumti isaanii nyaata fuuraa sana akka nyaatan hundumti isaanii immoo dhugaatii hafuuraa isa tokkicha sanarraa akka dhugan dubbata dhagichis kiristoos akka ture dubbata kiristoos keessaa kan bishaan burqe dhagichis kiristoosidha jedha haa ta'uyyuu malee yooma nyaata fuuraa sana nyaatan iyyuu yoo duumessaa jala turan iyyuu yoo nyaata hafuuraa sana dhugan iyyuu garuu maal jedha asirratti waaqayyo isaan keessaa namoota baay'eetti hin gammanneedha. Maaliif jennaan lafa duwwaatti hin gatamaniidha baay'een isaanii lafa duwwaatti gataman sagalee waaqoo akka dubbatu yeroo karaara deemanidha miilli isaanii hin dhiitamne jedha qobeen isaanii isaan irratti hin dhumne jedha wayyaan isaanii hin dulloomnedha wayyaan isaanii hin moofamne jedha waaqayyo isaanii eegaa ture waaqayyo fura isaatiin isaan tessaa ture maaliif saba sabaanta turaniif haa ta'uyyuu malee baay'ina isaaniitti hin gammanneedha sagalee waaqayyo maaliif egaa lakkoofsa 6tti dubbata lakkoofsa 6 kaasee amma 10tti
wantu kunundun moira nuya kasma sansan wanama akan nawine wanama nawina da sagare waqayyo wanama hawani jannan yo nyata furasana nyata niyu yo bishana furasana duganiyu wanama wanawani fi lafa ona ke sattafan wana ma kanawine namni mana waqo ke sa sagale agawranda ayyani waqo baratti bayete da rajota bayene sagale dubata waqayyo ergemota baye jira namota waqayyo baye ke jira ayyani waqo sirritti hojjeta jira hatawyu male wana ma kana winef akasaba israel wana ma kana winef wa qono agargar san war wa ka yori torfum wa qassan intainat nammi kallatti dan wa ka torfum wa ka suri sunnanda sagale wa ka yokrubat ayajamuridun oji qallummatet namme jamuride Ojit bara ojecai racun. Ojit bara. Nami mata jabat eh akan ni waktu telefon waktu suruh bantu segera wakayu. Sama ni saudara. Bukan nak kerja ni rat dubat. Why Saul? Isaan keessaadha garmalee nyaachuu dhuganii garmalee sirbuudhaafedha. Sagalee waaqayyoo sirban akka mootummaa waaqayyoo nallee dubbata. Warri sirban mootummaa waaqayyoo keessaa akka isaan qoodan qabne dubbata. Of eeggachuu qabnuunis waaqayyoo yaada keenyatti gammadaa yeroo hin gammannu. Yeroo hundumaa waaqayyoo hin gammachiisudha. Un biyya lafa maariif dhumne waaqayyoon gammachiisudha. Dubbanna arraba keenyaan yaada garaa keenyaan adeemsa keenyaan waaqayyoon gammachiisudha. Amma waaqayyoon gammachiisaa irra ammoo waaqayyoon dallansiisaa irra. Hojiin keenya waaqayyoon hin gammachiisa moo hin gammachiisu? Ofii keenya ilaaluudha. Amantiin kiristaanummaa ofii ilduwaa ilaaluudha. Sagalee waaqayyoo yoo ajajamnee fi eebbaaf. Yoo ajajamuu didne immoo. Abaarsaa nu argata jechuudha. Kanaaf waaqayyoon nu gargaara. Isaan keessa aangoo gooftichaa qoraniidha. Aangoo waaqayyoo qoruun sirrii miti. Waaqayyoon waaqa keen qoreen jedha. Waaqayyoon qoruun akkanarra kanate. Gaafni sabni Israa'el waaqayyoon qoran. Waaqayyo bofa isaan hedduu isaan itti gadhiise. Yeroo san nama baay'ee dhume waaqayyoon akka hin qorre seexanillee kiristoos yesuusiin qorraan kakuu haaraa keessatti waaqayyoon waaqa keen qore hin jedhe. Buddeena kana daabboo godhanna namni hundumtu buddeena duwwaa daabboo nyaata duwwaan jiraata miti jedhe afaan waaqa keessaa sababuun duwwaan wajjin jiraata jedhee dubbate. Ammas itti dabalee akka mana qulqullummaa irratti ol baasee asirraa of darbadhu kuf jedheen maaliif akkas hin kufneef si ooshu dafaniis si qabu ergamaa isaas si arga jedhe isa kakuu moofaa keessaa dubbata waaqayyoon waaqa keen qorin jedhe waaqayyoon kiristoos waaqayyoon waaqa keen qorin jedhe. Namni sagalee batuu beekuu waaqayyoon qoruu danda'a. Waaqayyoon qoruun sirrii miti. Afuura waaqayyoo aarsaniiti. Sabni Israa'el karaatti lafa onaa keessatti maaliif hafee afuura qulqulluu arrabsaa ture. Afuura qulqulluudhaan xiiqii qabachaa ture. Amacaafa amaareffa ramaan jira. Manfasuun as mararu jira.
afura waqayyo afura waqayyo addesan afura waqayyo arsan kanafi lafuna khisatafan waqono agargar isan ke sagungumunan ergama san namballe sakballe fafan sinisin gungumne akan gungumne gungumne samni waqayyo gungumu samni waqayyo waqayyo tigamada irunduma samni waqayyo waqayyo tigamadu qaba sagale waqayyo si kara paulus manjere dubata irunduma gammada jet ammas dabalenjera gammada jet sababi males sababi males irunduma akagammannuf hayyama waqayyot yokin akeka waqayyot gungumna ire waqayyo akan gungum ne waqanu agargar lakkob sakoda tokorata kedaga wantu kunundunu warrakan qoqqobachudaf sanetrufe ni warraduma umni barcha ragefmo barumsa kanuf tawfi chafa mejer hirosa na baraduma sargejere amammo qaratti uni baraduma saduma ke sajilachu baraduma te isaduma ke sajiramammo ergio gankumalama duri baraduma te innin ke sajiramo barasa uma ke saduma ke sajirachu gafa kristos dufu biyela fa frawat gafa kristos dufu wanunduma frawat amma kristos bukke rawannotti jrenyi kenya madalle ilalum barbachsa wanta sarad barrefa nufi barsi barumsaf nuqara akasagale waqayo akafara waqayo dira debinan ebba waqayo bukke tergenna garu sagale waqayo kabanyu tanan akafara waqayo kajala waqayo tindedebnu tanan abarsi kitabu qulqulu rajul nuwargatachu kanafi warra waqayo frunduma ajajamani ebbo waqarar gatan akatan waqono agargar lakkobso koda lamarat kanafis namni dabate wanjuru ittifakkatu akkan kumne ofayegato sagalichi malibdufe abanne jira janne akkan kumne fi gungumun kam fedi gare fedi hama wanama kanawine wanama hinawinje sagale waqayyo wanama kanawin akka waqayyo nin qor akka waqayyo ratun gungumne akkan sirbine akka halaleentan dubbata sagale waqayyo atawyu male lakkobsa kura sadirattimmo qoramni namatti dhufeen beekne sinittin dhumne qoramni irunduma qormaanni waqayyo irraa dhufu qoromsi namarra ga'e qoromsa addaamiti qoromsi sinirratti ga'e qoromsa addaamiti dhee dubbata waaqayyo wanta amanamaa ta'eef jedha humna keessan gararraatti akkas hin qorreedha waaqayyo humna keenya gararraa nun qor humna keenya gararraa qoromsaafis dabarse nun kenna waaqayyo maaliifi waaqa amanamaa wanta ta'eef yaabboleessaa yaabboleetti waaqayyo waaqa amanamaadha dhiphinaati keessa jirtutti sin gatu waaqay gidiraati keessa jirtutti sin dhiisu waaqay gidiraa kee keessatti si gargaara waaqay lafa furtoo dhabdetti lafati furtoo dhabdetti waaqayyo furtoo siif ta'a lafati karaa dhabdetti waaqayyo karaa siif ta'a lafati tooftaa dhabdetti waaqayyo tooftaa siita
Lafana misal aga uri detti waqayyo sil aga. Hallelujah. Malif. Waqayyo waqa manama wantatif. Wang ni ke inisega gesu waqa manamar. Humna ke gararra oramsa sittim fidu. Dandetti ke oli wan haman sirratinuf. Garuk oramasana ke satti akkasin dandessa ningorad. Karas in case sabatan is in even kender. Koromsa du watun tain. Karakoromsa case saban is wakayon a mafken. Wakay runduma sabasa. Sabakorontos du watun tain. Sabahunduma kenyafi. Akata ti. Ipinasan a case sabanus. Wakayon of ken. Kormata du watun tain. Kormata sana duka. Falajira. Ukuba sana duka. Orichajira. Ukuba sana duka maaltu jira fayina jira akkata ti fayitu jira akkata ti boqochu jira dadabbi duka karata ti boqottu waqayyo siif qopheessa. Hallelujah. Waqayyo dandeetti keenya waqayyo dandeetti keeti waqayyo galanna ta'u kanuma irratti nan dhaaba waaqa hunduma keenya gargaaru yaada keenya waaqayyoo waan yaadaa jirru itti gammadaa jira moo nutti dallanaa jira waaqayyo yeroo hunduma waaqayyoon gammachiisuudhaaf waaqayyoo nu waami biyya Misir keessaa kan si baase dukkana keessaa gara ifa dinqisaatti kan waaqayyoo si fide akkati waa'ee isaa waan gaarii dubbattuuf akkati waaqayyoon gammachiisuuf waaqayyoo sitti gammaduudhaaf waaqayyoo natti gammaduudhaaf waaqayyoo nutti gammaduudhaaf nu uume waaqayyoo nutti gammaduudhaaf nu filate waaqayyoo nutti leeyyoodhaaf nu waame miti waaqayyoo nurraa kabaja argachuudhaaf nuun kabajamuu barbaada waaqayyo arras waaqayyoo nutti gammaduu barbaada saba Israa'eliin inni ta'e inni kakuu moofaa keessatti akka nurratti hin raawwatamne wanti gareen waan sirrii hin taane saba sanarratti akkuma raawwatame nurratti akka hin raawwatamneef sagaleen kun nutti dubbataa jira sagaleen kun nu gorsaa jira sagaleen kun akka hin kumnee fi karaa nu mijeessaa jira sagaleen kun nu gorsaa jira. Hallelujah. Waaqayyo saba isaan gorfata waaqayyo nutti gammaduu barbaadeeti. Waaqayyo jireenya keenyatti gammaduu barbaadeeti. Waaqayyo adeemsa keenyatti gammaduu barbaadeeti. Kanne sagalee kana nuuf kenne. Kanaaf maqaa waaqayyoo galanna ta'u. Sagalee waaqayyoo kora dhaggeeffata waaqayyoo sana eebbisu. Yeroo biraa yeroo waaqayyoo jedhu yoo hin jiraadhe yoo fedha waaqayyoo ta'e yeroo biraa wal argina. Waaqayyoo sana eebbisu kadhannee xumurra. Yaa Waaqayyoo galanni furfinni guddaan siif haa ta'u. Waa'ee sagalee keetii bara baraan galatoomi. Sagaleen kun maqaa Yesuusii warra dhaggeeffatan keessatti ana keessatti ija gaarii godhatu. Sagaleen kun maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyoo jireenyaaf haa ta'u. Saba kanaaf jireenyaaf haa ta'u. Fayyinaaf haa ta'u. Qoricha ta'u saba kanaaf. Dhugaatti sabni kun kan fayyana ta'an sammuun isaanii kan boqote ta'u jireenyi isaanii kan boqote ta'u warra dhiphina garaagaraa keessa isaan gargaarati maqaa Yesuusiin isaan gargaarati aggaar burqaa bishaanii bukkee dhaabatte akka isheen boosse burqaa isaanii dhabanii warra bo'aa jiran warra rakkina keessatti bo'aa jiran garuu burqaati bante arguu dadhaban. Burqaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ija isaanii kan banameef haa ta'u wanti ija isaanii irra buufate irraa ka'u wanti eebba isaanii qabee jiru irraa ka'u eebbi isaanii inni dhokatee jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin kan mul'ate ta'u eebba isaanii kan dhoksee jiru maqaa Yesuus gammachuu isaanii kan dhoksee jiru maqaa Yesuusiin eebba isaanii irraa ka'u waan joon saba kanarraa kan cabe ta'u.
warra sagalee kana dhaggeeffataa jiran hundumti isaanii waanjoo baraaf yeroo isaanirra jiru maqaa yesuusiin kan cabetau. Waanjoon maqaa yesuusiin irraa kan cabetau. Maqaa yesuusiin isaan gargaarate. Maqaa isatti nu jaallatte kiristoos yesuusitti. Ameen. Waaqa sina eebbisu kanumaan xumura.